Wahaakada hayaat, jiruun duniyaa akkanuma. Duba insha Allah Iid Mubaarak jechuu tana keessatti waan takka takka walii dhaamuu feena. Wanni jiru duuba gartee, man kaana ya'budu Ramadaan fa inna Ramadaana qad intaha. Namni soomana gabbaru soomanni kute. Galee namni gartee baatii soomanaa gabbaru soomanni kutee dhiiroo akkamiree? Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jeen rasuulaan salawaatu rabbi asalaamu alayhi: wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka alyaqiin, wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbii kee gabbari hanga gartee alyaqiinu huwa almawt, alyaqiinu huwa almawt. Rabbii kee gabbari hanga duuti si dhuftu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanuma baatii gartee Ramadaanaa gabbaramuu miti. Rabbal izzati wal jalaal kanuma gartee baatii soomanaa qofa gabbaranii baatii taan firraatti dhiisanii miti. Tanaaf yaa ikhwaanii, laqad intahaa shahru Ramadaan. Baatiin gartee Ramadaanaa dhumatte, baatiin soomanaa kutte, walaakin rabiha fiihi man rabiha wa khasira fiihi man khasira. Ka keeysatti milkaawe milkaawe, sigalee naggaadeen keeysatti gartee tirfooyte tirfooyte, naggaadeen gartee baatii Ramadaanaa tana dalagattee tirfooyte tirfooyte, naggaadeen kasaartelleen kasaarte. Idan warri akkaawontii isaanii Khaaliqa biratti ol kaayyate tirfaawee jechuu milkaawan. Rabbi haa milkeessu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dhiyaadha. Rabbi haa milkeessu jechuu. Walaakin dhiiroo, eenyumarraa Rabbiin soomana qeebalee ka gartee aboo baga Rabbi si gammachiise jennuun? Eenyuma ka gartee rahmata Rabbii irraa fagaatee soomana keessallee kasaaree ka taaziyaatti dheynu eenyu? Subhaanallah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra milkaawe Rabbi nu haa godhu. Anaas isinis Rabbi nu haa milkeessu. Baatii Ramadaanaa, baatii soomanaa tana namuutti hin hafnee gartee kunoo dhaabbanneetuma gartee taraawiillee salaan, soomanallee kawaa takka hin nyaatin garaa duwwaa oolu jira. Yaa dhiiroo, Rabbiin subhaana wa ta'ala nurraa qeebale moo hin qeeballee akkami beeynaa ta jettu? Idan dalagaa teenya ta soomana boodaa laalamtii jechu. Namni gartee dalagaan isaa ta soomana boodaa, namni kun ibaadaarra turuun, athabaatu addawaamu jechu, dawaam irra turuu, ibaadaa salaata dhiisuu dhabuu, kheyrii dalagu dhiisuu dhabuu, munkara gartee duraan dalagu ka baatii Ramadaanaa keessan dalayne itti irraa fagaachuu takka sani. Guyyaa iidaarraa duuba gartee wanni dhaamuu feenu ta duraa, namni kun ibaadaa irra turu. Anaa fi isinis, ka ilmii baratus gara ilmii isaa deebi'u, ka munkara gartee badii adda addaa dalagu badii soomana keessa dhiisee baatiin gartee Ramadaanaa wayta baate itti deebi'uun ta'u, itti deebi'uun ta'u jechuudha. Talamadaa guyyaan iidaa kun guyyaa jabaadha. Guyyaan iidaa kun guyyaa jabaa. Maal walii dhaaman yoo jettee, wanni walii dhaaman tokkoffaa, dubartiin akka gartee mutabarrija qullaa akka hin deemne, qullaa akka hin deemne, ijaaba lakkiftee gartee iida jettee magaalaa keessa gartee huccuu haphii uffattee akka hin deemne takka sani. Liannahu attabarruj mamnuu'a shari'aa islaamaatti. Qabxiin itti aantu qabxii gartee dubraa fi dardarri wal keessa laaqamee taa'uuti. Guyyaa kana duuba gartee namni kun Iid Mubaarak jee mee obboleettii rabbii takka bira gartee Iid Mubaarak jennaani mee koottaa jaanii sigalee achi dhaqee bira oola. إذن الاختلاط بين الرجال والنساء ولله كميسي ولله كمني تاون رامي Zinaa wanni babal'ise tana. Ka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walitti gartee awwalan khaaliqni maal jee? Walaa taqrabu zinaa jee. Asbaabni zinaa gartee laaffisurraa al-ikhtilaaxu bayna rijaali wan nisaa. Walin laaqamuu. Tanaafuu duba gartee walin laaqamiinsi gartee gudubraa fi dardaraa guyyaa aruuza guyyaa gartee iidaa kana halaaf haraam callaa dhoorkaa. Duba gartee guyyaa kana wanni heddummaatu dubartii harka fuudhuu, haag wal godhuu tanaa heddummaata. Wayita gartee inni silaa hay soomanni bee bar kottu haag na godhi haa jaan yoo fireendi isaatiinis ganda tokko jiraatan kottu haag na godhi Ay tiyyaa soomanni bee bar koottu kaa ja'an. Harka fuudhuu, itti maramuu, arra eeyse jechuuni, eeysoo olla jechuuni, hadaa kulluhu waan shari'aan gartee haraam goote. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi alaa laa yadkhulanna arrajulu alaa imra'atin dhiirti takka illee nu dubartii irratti ol hin seenin irratti ol seenuu mamnu'a haraame qabxiin taan gartee qabxii walleeti Walleen guyyaa gartee har'aan tanaa silaa'u beekamaadha. Hoola gartee gurguddaa warri kireeffatee achitti keeta muratee wallistoota gartee achi dhaqu haraam aleykum soomana kee gingilchitee facaafte foona soomana kee daaraa goote Waan baatii guutuu daleeyde ibliis si harkaan facaasin. Eeggadhu. Eeggadhu jechuudha. Akka sin balleessine. Akka daaraa sin goone. Maaliif waan ati itti laffaatee itti beelooytee kiilootti qannastee qaama kee kana ka akkaan eeydu kanatti gartee alaakamtee itti laffaate guyyaa tokkotti daqiiqa shanitti si keessaa fuudhuun hin barbaachisu. Sigalee? Idan haadha al-yawm guyyaan kun guyyaa jabaa yawmul ciid guyyaan iidaa guyyaa jabaa guyyaa kana teessee zikrii godhu walaakin dubartiin taphachuu ni dandeessi dubartiin akkitti taphachuu dandeessu guyyaan kun guyyaa iidaati dibbee fudhatanii taphachuu danda'an dibbee fudhatanii taphachuu danda'an ijoolleeleen haa taphattu Walaakiin immoo gartee wallee adda addaa keessa kaayatanii dibbee mataa raasuun hin taatu. Isinii galu jiraami? Akkasi. Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa soomana keenyallee Rabbi nurraa haa qeebalu. Silaawun beeynu halkan leelatul qadrii faayilli keenya dhiiroo amata dhufu ni soomanammoo soomananii Waan Rabbi nurra katabe hin beeynu. Ka dardaraatis barana ni fuudha moo hin fuudhu, waan Rabbi irra katabu hin beeynu. Sigalee waan Rabbi nurra katabe hin beeynu. Dabare wanni dabre cufti halkan Laylatul Qadri jechuudha. Abba risqii Rabbiin itti cabsuus katabee. Abba gartee baatii 2 booda ni du'a, baatii 1 booda, guyya 3 booda, daqiiqa 5 booda laa naarif. Walumaanuu Iid Mubaarak insha Allah. Irraan beeynu yaa ikhwaanii. Tanaafuu gara gartee dilii kan dachaane akka gara badiin deebine yaa obboleeyyan kiyya, anaaf an lubbuu tiyyaa fi teessaniifillee onni ni dhaamu. Uggu takka illee ukka gartee if hin daganne nuu kun. Akka if hin daganne, waan Rabbiin nurra katabu hin beeynu. Halkan Leelatul Qadrii waan dabre hin beeynu. Naafisees waan nurra dabre hin beeynu. Amata dhufu ni soomanna moo hin soomannu? Riskii yoo gartee barana nu cabsa moo hin cabsu? Allahu alam, Rabbii beekaa jechuu. Akka taanu Rabbii beeka. Tanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qad qudiya lamru. Wanni cufti gartee murtoo itee dabarte. Walaakinnaa fi ati kheyrumarratti oduma zikrii goonuu, oduma Rabbi faarsinuu, oduma kheyrii caqasnuu, dalagannee gallee oduma kheyrii caqasnuu ruuhin nu keessaa ba'u. Wanni nuti beeynu. Wanni nuti feenu sani. Khaatimaa tolchu. Khaatimaa Rabbi nu haa tolchu. Rabbi khaatimaa nu balleessin. Khaatimaa Rabbi nu balleessin. Kanaafuu insha Allah baga gartee fayyaa guutuudhaan imaanaan iidaan isin gahee. Warri gartee biyya adda addaa warri iida gootanis, ka ilmaanii hojji, haadha manaatii hojji, haadha abbaa isaatii hojji, iida gaarii dabarsitan. Rabbi gartee umrii Rabbi isin haa dheereessu. Rabbi gartee jannataan isin haa qananiisu. Iid mubaarak jenne. Rabbi isin haa milkeessu. Warra gartee baatii tana milkaawerraa Rabbi nu haa godhu. Duuba baatii tana warra milkaawerraa Rabbi nu haa godhu. As baanee gartee wanni Iid mubaarak waliin jennuuf jaalalumarraa, jaalala gartee isiniin qabnurraa. Baga iidaan isin gee. Kanaafuu insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala niyyaa teessan isin haa guutu, jannataan Rabbi isin haa qananiisu. Waan niyyattan Rabbal izzati wal jalaal. Duuba samarilleen gaa seene ammayi ka fuudha fedhuus Rabbi gartee katabeef. Faaxee biyya tamii fuudha, ta ganda kamiiti galee, faaxee ganda kamiiti, ta biyya tamiiti, eeysa, qad qudiya lamru, qaxabamtee dabarte. Taati jaalattee fuutamoo moota biraati, taati jaalatte dhabdeefa ta biraa fuuta. Akkas tanaafuu insha Allah mee Rabbii subhaanahu wa ta'ala Rabbi umrii isin haa dheereessu, jannataan Rabbi isin haa qananiisu, niyyaa teessan Rabbi isin haa guutu. Ummata gartee soomana boodaas ilmii tana, khayrii tana ordofu Rabbi isin haa godhu. Akkami, musta'id deemi soomana boodaas? Faaxeen ammaas jirti. Eebar takka kunoo faaxee jettee maqaa keenya kana, maqaa faaxee kana isaa baafattee seente, faaxee jettee dhufte. Dhuga baanta, faaxeen takka as jirti. Akkasii tanaafuu insha Allah. Mee warri gartee ilmii ni barannaa jettan mee takka takka darbaa. Warri hin barannu jettan lama lama. Egaa lakkii ni barannaa yaa sheekh warri jettan takka takka. Eid Mubarak walumaanuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa akkasiimi mustahid ayyee inshallah taate maal jette ani sheekh yaa walumaanuu. Rabbi insha Allah umrii nu haa dheereysu. Insha Allah waa hedduu dalaynaati nu haa jiraachisu Haaliqni. Insha Allah Rabbi umrii nu haa dheereysu, fayyaas Rabbi nu haa kannu. Akkas insha Allah. Ayyee, ayyee, ni barannaadha akkas.